Ashama harka fuunee kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota garee sooshaal miidiyaa irratti argamtan hunda keessanuu ilmaan Oromoo qaqqaali jechuudha. Nageenyi kiyya oowwan kan nuni irraa madde iddoo isin jirtanitti isin haadha qabu isin jechaa jechuudha. Hundi keessanuu akkuma beekamu jechuudha hajjicha keenna Dr. Mararaa Guddinaa yeroo ammaa kana mana hidhaa Maakalaawii keessatti jechuudha dararaan dhiittaa mirga dhalamaa gara jabinaan kan hin jedhamne irraan gahamaa jira jechuudha isaanii fi maatii isaanii wajjin deeggartoota jaarmoota isaanii miseensotaa fi akkasumas hooggantoota isaanii olaanoo jechuudha. Guutumaan guututti jechuun hin danda'ama godina irraa, aala irraa, baadiyaa irraa, magaala irraa dhiittaan kan hin jedhamne irra gahaa jira jechuudha. Hundi keessan akkuma beeytan jechuudha. Dr. Profeesar Mararaa Guddinaa jechuun nama qabsoo ilmaan Oromoo keessatti jechuudha sirnoota darban hedduurraa jechuudha nama adda durummaadhaan qooda fudhachaa turan keessaa isaan tokko jechuudha. Qabsoo ilmaan Oromoo gochaa jiran sirna Haayile Sillaasee irraa eegalee fincila barattootaa yeroo san ture irraa eegalee qotee ammas yeroo mootummaan Haayile Sillaasee kufee dargiin dhufu gaafii abbaa qotee bulaa abbaa lafaa ta'uu qaba jedhurraa kaasee sirnoota darban keessatti bu'aa cayii guddaa akkasumas dhiittaan kan hin jedhamne irra gahaa ture jechuudha. Har'aan tana qabsoo hadhooytu sodaa tokko malee onnee guutuudhaan miseensotaa fi deeggartoonnii fi dhaabbonni siyaasaa isaanii biyya keenya keessatti gochaa jiran waan baay'ee tokko nama onnachiisuu fi abdii nama keessatti horuu jechuudha. Fakkeenyaaf kitaaba isaanii yookaan agartan taatan. Kitaaba isaan barreessan yookaan agartan taatan jechuudha. Waan hedduu achi keessattis dubbatanii jiran jechuudha. Muuxannoo sirnoota darbanirraa ammallee argatan jechuudha. Ilmaan Oromoo yeroo fakkeenyaaf gamtaan Awurooppaa isaan affeeree biyya Biraasils Beeljiyam dhufan jechuudha. Achi egaa xumuran booda Hoolaandii dhaquudhaan biyya Jarman, Siwiizarlaandii fi biyyoota Awurooppaa garaagaraa keessa deemuudhaan jechuudha. Ilmaan Oromoo dargaggoota jechuudha. Hawaasa Oromoo dhalattoota Oromoo ta'anii wajjin marii bal'aa gaggeessanii jiranii mariin isaan gaggeessan ammootinuu qabsoon ilmaan Oromoo har'aan tana Oromoon akka isaanii kaabaa kibbatti bahaa dhiyaatti qabsoo tokkummaadhaan eegale tana galmaan ga'uudhaaf gorsoota gaggaarii tokko nuuf kennanii jiranii muuxannoowwan sirnoota darbanirraa jechuudha. Har'aan tana hundi keessan akkuma beektan Profeesar Mararaa Guddinaa, Baqqalaa Garbaa, Dajanee Xaafaa, Addisuu Bullaallaa fi Olbaanaa Leellisaa faan har'aan tana mana hidhaa keessatti tuumamaa, hidhamaa, reebamaa kuun qaama hir'isaa kaan gartanii gubaa jechuudha. Har'aan tana akka malee dhiittaa mirga dhala namaa isaan irratti raawwatamaa jira jechuudha. Uummanni kun har'aan tana ilmaan Oromootiif gootota jechuudha. Goota keessattuu kan akka gartanii Mister Mandeellaa jechuudha. Abbaa gurraacha Afrikaa kan jedhamee yaamamu jechuudha. Akkasumas abbaa hindii mootummaa hindii jechuudha Mahatma Gaandii jechuun biyya isaanii keessa ta'anii warroota falmaa geggeessanii saba isaanii. Tuqun barbaada osoo tuqne biraan darbu jedheeti abbaan gurraacha Ameerikaas kan isin beektan jechuudha Martin Luther King biyya Awurooppaa yookaan ammootinuu Laatiin Ameerikaa keessa taa'eetii miti qaqqabsaa ture. Qabsoon ammoo wareegamaa fi onnee gaafattii kanaaf Dr. Mararaa Guddinaa faan nuuf arraan kana akka isaanii kanatti laaluu qabna ija isaan kana laalanii laaluu qabna jechuudha. Profeesar Mararaa Guddinaa fi Baqqalaa Garbaan jechuun uummata odoo akka hidhaman odoo beekan maatiin isaanii akka reebamu odoo beekan odoo maatii isaanii fudhatanii jiruu gaarii jiruu qalanii jiraachuu danda'an yuunivarsiitiilee gartanii akkuma fakkeenyaaf amma namoonni adda addaa ilmaan Oromoo yuunivarsiitii Oksfoordii fi yuunivarsiitii garaagaraa keessa barsiisan kana isaanis barsiisuu dadhabaniitii miti. Jiruu biyya alaa kana ba'anii jiruu qalanii jiraachuu dadhabaniitii miti. Isaanii fi maatiin isaanii ijoolleen isaanii akka gaarii jiraachuu ni danda'anii jechuudha. Garuu har'aan tana Profeesar Mararaa qabsoota daa'imummaa isaaniirraa eegalanii keessatti hirmaachaa turanii barattoota gurmeessuudhaan akkasumas yeroo mootummaa Haayile Sillaasee irraa eegalee jechuudha sirna dabraniirraa yeroo dargis hidhamanii turan jechuudha amata torbaaf. Kana jechuun dhaamsota hedduun dhaamanii jiran uummata kana ammoo akka sabatti ilmaan Oromoo. Nuu isaan kana cinaa dhaabbannee isaan kana gargaaruu qabna maatiin isaanii har'aan tana rakkoo hamaa keessa jiranii jechuudha. Rakkoo hamaa keessa jiranii jennu kana maalidha? Mootummaan uummata kana qabeenya isaan qaban irraa saamuudhaan har'aan tana kitaaba isaanii kana jechuudha
adeemsa bittinnaa'u siyaasa Itoophiyaa fi yaaddoowwan jireenyaa koo ka jedhu kana ka barreessan jechuudha. Har'aan tana kitaaba kana sammuu isaanii hirribatti dhabanii barreessanii siyaasa Oromoo sirnoota darbanirraa muuxannoowwan garaagaraa kan nuu kennu jechuudha. Har'aan tana maallaqa isaan kana Awurooppaa garaagaraa keessatti gurguratanii fi deeggarsa uummanni keenya akka gartanii hawaasa Oromoo ilmaan Oromoo biyya keessatti reebamaa dhiitamaa jiran kana gargaaran maallaqa lama Oromoo walitti qabaniif kana hunda isaa har'aan tana saamuudhaan maatii isaanii ilmaan isaanii wajjin irra maniidhaa keessatti dararamaa jiranii nuti isaan kun nuuf goota isaan kana cinaa dhaabbannee isaan kana gargaaruudha qabna. Labsii ammallee mootummaan Ameerikaa gamtaan Awurooppaa mootummaa Itoophiyaa balaaleffatu kun wama takka isaanii buusuu hin danda'u jechuu wama takka dhiibbaa irratti kullee hin godhu jechuu maaliif odoo dhiibbaa kanarratti godhu taate yeroo ficcilii diddaa gabrummaa godhamu gamtaan Awurooppaa ejjennoowwan kudha wayii mootummaa Itoophiyaa irratti kabaasee jira tokkichi hujiirra oolle jechuu. Akkasuma Ameerikaanis jechuun ji'a tokko ji'a lama dabarran hundinuu ni irraanfata nullee ni irraanfanna jechuun kana ta'uu hin qabnu jechuun saba keenyaaf hadooduu qabna akka isaan saba keenyaaf hadoodanii har'aan tana sodaata akka malee akkuma baqqala garbaa amata sadii amata afur hidhamee biyyaa bahee Ameerikaa dhaqee biyyatti deebi'e har'aan tana Dr. Mararaa Guddinaa hidhamuu isaanii odoo beekan gaafiin hedduun ka'ee jira jechuun mee dhaamsa isaan nuudhaamanirraa dhaamsa takkaa lama siiniin jechuun barbaada jechuun dhaamsa isaan nuudhaaman maali. Yaa ilmaan Oromoo nuun jedhan fakkeenyaaf waa sadii nuu dhaaban waa sadiitti fayyadamuu danda'uudha qabdanii laga guddaa kana ce'uudhaaf nuun jedhan akkamitti ce'uu dandeenyaa jenneen tokkoffaa teeknoolojiin fayyadamuu wanta jennu kana waan hawaasa ijaaruu danda'u ka hawaasa hubannoo kennuu danda'u ka hawaasa dadammaqsuu danda'u karaa dadammaqsuu danda'u waan walabummaa fi bilisummaa birbadummaa saba keenyaaf ta'u irratti. Hubannoo akka walii kennitanii teknoolojii gara miidiyaalee adda addaatiin itti fayyadamuu danda'uudha qabdanii nuun jedhan inni lammaffaan diinagdee malee jaarraa 21ffaa keessa laga ce'uun hin danda'amu nuun jedhanii jiran kunis dubbii dhugaati jechuudha. Inni sadaffaa kan hodhaman maali ijaaramaa nuun jedhan ijaaramaa nuun jedhan fakkeenyaaf ijaaramiinsa wanta jennu kana maal jedhanii waraabessi oromoyyuu odoo ijaaramee akka dhufu taate. Hin baqatinaati gargaaraa jedhan hayyuun akkanaa ni jiraame arraan tana maal walirra dalagaa jirra biyya alaa kanatti warra diyaasporaa jechuudha. Arra warri dhugaan qabsoo Oromoo keessa jiranii keessatti tumamaa gubachaa jiran akkana jedhanii kuna shishira garaagaraa xaxaa jira. Kanaaf gorsi isaanii kun akka ilmaan Oromoo hunduu itti fayyadame hojiirra oolchu nuu dhaabanii jiranii jechuudha. Fakkeenyaaf mee sirnoota darbanirraa qabxii tokko lama isin yaa kaasuuti yaa ilmaan Oromoo yaa ilmaan ayyaa. Fakkeenyaaf. Yeroo maccaa fi tulamaa jechuudha gaafiin Oromoon akka sabaatti kaasee ture jechuudha. Akka sabaatti Oromoon gaafiin inni kaase sabni Oromoo fi Oromiyaan of danda'ee ofiin of bulchuu qaba. Akka saba tokkotti biyya Itoophiyaa jedhamtu san keessattuu Oromoon qooda fudhatee biyya san bulchuu danda'uu qaba ka jedhu gaafiin ka'ee ture jechuudha. Yeroo maccaa fi tulama keessan namooti nu hundi keessan akkuma beektan qotee bultoonni baalee ga'ee guddoo keessaa fudhatanii jiranii kan akka Waaqoo guutuu kan akka ammallee Haaji Adamsa Addoofaa jechuu kan akka Taaddasaa Birruutii fi namoonni hedduutu jiraa jechuu qabsoo yeroo kaate ammooti nu ukkaamamtee jirti jechuu hin ukkaamamtee jechuu achi boodas qabsoon Oromoo marsaa lammaffaadhaaf akka sabatti jechuudha kakaate yeroo mootummaan Haayila Sillaasee kufee barattoonni fincila kaasan jechuudha gurraan dhala 25 bara 1966 mootummaan dargii mootummaan Haayila Sillaasee kufee yeroo dargiin dhufu jechuudha gaafiin ka'e sun qotee bulaan abbaa lafaa ta'uu qaba gaafiin jedhu ka'ee ture jechuudha. Achirrattis barattoonni yeroo san baratan ilmaan Oromoo gama diyaasporaatiin biyyoota Jarmanii fi Awurooppaa garaagaraa deemanii baratan biyyatti deebi'uudhaan yeroo san akka sabatti barataan Oromoo hayyuun Oromoo irratti hirmaatee ka'ee ture jechuudha. Gaafii yeroo san ka'ee jechuudha akka sabatti ka'ee kana ilmaanummaan Oromoo luka wal qabanii wal harkisuudhaan. Qabsoo san ukkaamsisuu danda'anii jechuudha. Mootummaa yeroo sanitti mootummaa dargii ol taatee turte jechuudha. Warroonni yeroo san turtan seenaa ni beektan natti fakkaata. Uummatuma keenyatti miira wal harkisuudhaan qabsoo san ukkaamsa jechuudha. Marraa lammaffaadhaaf. Marsaa sadaffaadhaaf jechuudha. Qabsoon Oromoo akka sabatti kaatee jechuudha. Akka sabatti kaatee akka galaanatti kayaa'e jechuudha. Bara 1992 akka lakkoofsa bara 1991 akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 1983 jechuudha addi bilisummaa Oromoo yeroo dhufu Oromoon kaabaa kibbatti bahaa dhiyaatti akka sabaatti Oromoon jechuudha bakka jiru harka wal qabatee dhugatti bilisummaa fi walabummaa birbadummaa saba isaa biyyasaa dhandhamuudhaaf diqqo kaafee akka hawwee argesan
jechuudha. Galaanni guddaan jechuudha yeroo san daayituun galaana galaana san daakee saba isaa keessaa baasu waan dadhabeef galaanni sun isallee fudhatee biyyaa baasee dabarsee jira jechuudha. Yaa akkuma beektan Awaash biyya keessaan bahu biyyuma keessa naanna'aa jechuudha. Kanaaf qabsoon ilmaan Oromoo marsaa sadaffaadhaaf ukkaamamtee jechuudha. Ammallee ilmaan Oromoo yaa ilmaan ayyaa qabsoon fincila diddaa gabrummaa irraa kaatee fincila xumura gabrummaa irra geennee Oromoo riivoluushin irra jirra. Holola walirratti oofu obboleessa keessan ka guddachaa jiru, hayyuu keessan ka guddachaa jiru, hoggansa keessan ka guddachaa jiru miila qaddanii gadi hin harkisinaa haa guddatu. Kanaaf ilmaan Oromoo jechuudha yeroo ammaa kanaa jechuudha keessattuu wanti gama sooshaal miidiyaatiin deemaa jiru waan baay'ee tokko garaa nama nyaatu jechuudha. Nuti ilmaan Oromoo gartanii fincila diddaa gabrummaa kana fincila xumura gabrummaa kun ukkaamamuu ni danda'a Oromoo. Kana waan bar wal gaafannu jechuudha. Ka ukkaamsu ammoo alagaa miti wayyaalellee miti diinallee miti jechuudha. Nuti ilmaan Oromoo dhiiga ilmaan Oromoo kana ukkaamsuu deemnaa jechuudha.